Oromoo ergu tokko dachii adii takka keessa dhaabbatee. Ani hin beeku garuu tahuun oolullee nama akka kiyyallee jijjiirannatti fakkaate hin beeku. Gaayis intiin taabbii godhaa uummata. Ee jaan kunoo. Aboo barkaa waa akkanaa miti oguchii dubbattu san amma nama nagayaati kaati. Maalidha gizee? Haa nama gizee san nama sodaachiste yeroo fiidoo wanti ilaalan nama nama jiraa yoo agartee waan bira kuttu hin fakkaattu bar. Maali nama na nyaadha moo leesh? Leeshi saaraa san keessa nama si dhufe qushushum gootee maal lafa keessa fakkaatte abara gukkana kunoo asiin jira Oromoo laalaa laalaa jettee quba akkana goote. Aara akkasii ani akkasii hin beeku garuu anan tahuun bakka. Ay ni Ani laala. hin dhaadhan. No viidiyoo waraabdeeti. Guys taabbii godha aara uummata taab taabbii godha maal taatan? Guys taabbii godha. Egaa. Isaami guys family. Oh my god. Maalidha? Faniidha bakka nutti toltee nutti toltee bakka. Jaartiin fuudhee resuutitti. Guys taabbii godha. Aara womaan qabu wallaahi womaan. Hin fuune. Guys dabiliidha. Nama guddaa Guys, kana dabili. maal eedaa hagaa ammaan fuudhini qancartee bar. Hin fuutu? Kan fuudhu dhabe areeda hin qabu jedhanii hundi isaaniituu na dhiisanii anillee bakka na babbalu jetti dhiisa. Aara uummata inti waan na gootan godha. Guys, dabili, dabili. Footoo ergiteefi moo? Ani footoon erguuf kan laalte asuma irratti na haa laalaniiti. Aara Areeda uummata no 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 areeda waa nama fuudha Guys, areeda dabili. waan nama fuudha akkamitti areeda hin qabdu jedhanii si dhiisan. Dhugaan jaalatanii. Ani maal beekaa? Guys, dabiliidha aara uummata Anaa wanna si gootan godha. gaafata eenyu kadhattee irraa dhabde? Eh? Namni ati jaalattee jaalala si harka dide ni jiraa? Aara hin jiru. Inillee hin jenneen. Duba areeda hin qabdu jedhanii dammaa itti maa dubra Guys, dabiliidha. maaliif dubra akkas maqaa balleessita hamma? Maagaa. Hmm? Koomanti maadhaan hin koomanti maadhaan na cinqan anillee ka gaafadhe hin jiru koomanti maadhaan bakka ana as fararraa inni anillee itti ofirraa dhiise. Kadhadhee dhabuu irra itti dhiisuu wayya jeetuma gaa. Ahaa yaadumaan abdii kutatte? Eegaa kadhadhee dhabuu ani fedhu hoon argadhe malee kadhadhee dhabuun kan natti ulfaata bakka hedduu tokko natti ulfaata sanumaaf itti dhiise. Ah, Bakka bakka wanni hin geenye jechuudha dhiisati fuudha hin geenye. Kadhadhee yoon dhabe rakkoodha jennaan fuudha hin geenyedha. Namni dhiirti argattus dhabdus itti cabsiteetuma gaafatti. Silaa fuudha fuudha feetee ati? Ani hin fedhu kadhadhee dhabuu hin fedhu kadhadhee dhabuu. Argatuutu natti tola bakka waan kadhe tokko hoon argadhe das natti ja'a garuu yeroon kadhee dhabe bakka qalbiin illee na cabdiin arga. Maaliif mataa Bakka qaqqabata? laa ani Kottu waan sii maatii ganaa ijoolleedha mala mataa qaqqabattaa fuula dhooyfattaa fuudha hin geenye hin gaafatin dubartii. fuudha hin geenye. Xiqqashaa bara. Waa namni so namni sodaatu bakka akka ta'u maalidha? Dee shoddee shoddee maa jettan guys na mo'isuu dhiistanii maaluma maal Areedaa hin qabdu. Waan tokko wanti maal fuutaree. maalidha? Areeda hin qabdu. Amma yoon si Areeda moo'e hin baasu. yoon si moo'e siin qixaaxa. Sassaabbadhu hareeffadhu gama duraa deem gama boodaa deem faa jeetiin si qixaaxa. Leenjii akkanaa takkaa gootee beektaa? Aara godhee hin beeku ani na adabda ishee yoo namoota. Ati ijoollee wallooti miti? Ee ijoollee wallooti. Sassaabbadhu ogus hin gaan maal goota? Sassaabbadhu jechuun maali? Hin beeku wallahi. Sassaabbadhuun maalidha? Hareeffadhu jechuun hoo? Kireeffadhu. Hareeffadhu. Hin beeku maalan kireeffadha hin beeku wallahi. Gama duraa deemi as hin jaanoo. Aara na dhiisi. Gama Maali boodaatti kan as hin jee'o. Maali hiikaan isaa? Gara dura as dura. Alla gara durammaa jechuun achi deemuudhaami yaa achi de. Achi deema gara dura. Kana beeka. Hareeffadhu jechuun hoo? Mana kireeffatuudha moo maalidha kuni? Ahaa, mana kiraan qabdu mi ala nama bira galtaa amma singilii nama bira dabilii galtaa? Gaayis taabbii godha. Aara uummata taabbii godha. Gaayis Milishaa taabbii godha kana namoota sana. Hundi keessan. Milishaa itti as jalaa baame. Gaayis taabbii godha. Mucaan kun lillaayiidha guys family warri achi warri asiillee mucaan kun hedduu ganaa nama xiqqaadha. Jajjabeessaan bakka. Gaayis taabbii godha. Jajjabeessaan amma ani sitti taphachaa jira beeki gaa sittiin qoosaa jira. Ijoollee eeguu argannu nama taphachiisanii mi? Rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru. Waan barbaadde ji maafi mushkila. Amma Gaayis maali wanta godha. maali immoo wanni amma itti kun afaan arabaan beekoni maal jechuudha? Tapha rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru jechuun afaan Oromiffaatii mi taphadhu siin jee rakkoon hin jiru. Afaan Waan maali amma barbaadde. naan jetteen san? Akkam gajee afaanuma afaan Oromiffaa haasa'e malee afaan biraadhaan haasofne. Maa Maal maafi mushkilaa jechuudha. maal jechuudha? Rakkoon hin jiru. Maali kana jechuun rakkoon hin jiru jechuun maafi mushkilaa jechuun rakkoon hin jiru jechuudha mi kanaa miti aaran. Ah, okay, okay. Amma naa galee jira. Akkana jechuun afaan Arabaa takkaan beekaa si gaafadhu. Ishii tamiidha. Orbut gaangee filmuuk jechuun maali? Maali kana jechuun Hay afaan Arabii takaa? akkamii? Orbut gaangee filmuuk. Amma egaa gaangee hisaan jechuun afaan Arabiitiin gaangee gaangee farda baantaa miti. Aaraan hin beeku. Arabanya orbut gaangee filmuuk jechuun afaan Arabaatti hin beekan. Aaraan hin beeku wallaahi nasraa kana. Gaa'es lillii guutaa aara maal Afaan Arabaan beeku jechuudha baran. Ani waan ati jette naan galle. Bakka biyya Arabaatiin jira jettee maqaa nu nyaatin. Arabii guddaan kana. Urbut fin gaangee urbut gaangee fil maali jette? Orbut gaangee filmuuk. Bara Mokii dhumee jechuun mataadha. Aara mokii mokii jechuun fakkeenyaadhaaf nama bakka mataan qabdu hoo namaan jedhamu mokumaa fi namaan jedhani. Ani hin beeku wallaahi ani kana hin beeku. Maa itti beerra deebi? Aara gaayis dabiliidha. Maal taata si ummatichi Allahu akbar. Akka maatillee nama hin qabdu itti bobbo'adhu na adabda. Ona moota. Ani kaati mucaa xiqqaa kanarratti akkamittiin booya wallaa sirraa qaanfachuu jira. Maalidha? Yaa siif haa kennanii ana mooyi. Hin didanii bar Oromoon callistee nu laalaa jirti. Maal dida kanumoo? Ara taab ma godhuu didan ani maa kennanii fi maalii ani hin beeku bar waan geemaadha wallaahi zim jedheetuma akkas akkas godhu ajaan malee. Kunoo anuu nama 1000n as ta'anii kunoo 20,020 fi maarree irraan jira. Bar taabbiin kee baay'ee deemaa jira. An godhaa jechuutti hin jiru. Warri na bira jiru taab dhiisi koommantuma isaan daraaddaran sila argite. Maal ja'an? Mucaan kun hattuu faa jedhanii bar. Waay. Gaara Fakkaadhaa kamis himan. gaara kamis naman dabarsu jira. Gaara Kamis ta'e kamisii kamis teessee beektaa? aaraan kamisillee hin jiru kamisillee garuu taa'e malee homaan hanne ani hanna na sodaadha wallahi. Birraa egaa. Maal akkanuma maqaa si balleessan warri kommentii kun dhugaa. Dhiisaa mucaa kana guys family. Sobaniituma. Amma akka dhugaatti kommentiin hin jenne sittiin taphachaa jira. Fuulduraaf gaara kamis gad deebitee ijoollee taariba guuruu yaada qabdaa? Aan na sodaadha rasaasa manaaminii dura dhaabbatuuf fedhu achitti nama dhahan xiyyiitiin. Wallaahi akkasii wayyaa bakka ishee abshir akkana dhiira jechuun dhiirri hogguu biyya namaa deeme qurxii isaa beekuudha laa akka kee kanatti dhugaa yoo mucaa kana wallaahi bakka rabbi si haa milkeessu ayyee aamin jee Aamin. si rabbi milkeessee biyya galuu feeta moo yeroo maallaqa guddaa argatte biyya biraa deemuu feeta. Ani hin beeku lakke. Itoophiyaallee biyyallee hoo nama teesse biyyuma gallaa kaanillee akkuma tokko tokkodha bakka. Ishi bakka waan ati yaadde rabbi si haa godhu ishee. Aamin. Viidiyoo ta'een ilaala akka dhugaatti an siin beeka fuula kee. Viidiyoo ta'e nama faasheen irra godha. Nama dabbaramee walleenuu dhaggeeffatee qisa koflaan se'a. Namni tokko roozaa roozaa takka hatee jedhanii roozaa tamatte boo. Ara ani woman hanne. Ara Qallitti roozaa roozaa takka hatee jedhan kunoo. Eessa baniiti? Ara dhugaa Woman himti. Yoo namni jaha barreesse dhugaadhaan numa himta Ahmad osoo hin himne hin baatu asii. Bakka. Yoo namni Hammate. jaha yoo namni jaha roozaa roozaa hate jee barreesse numa himta yaa Ahmad keenya akka rabbi si godhe. Ani woman hanne gaa. Roozaa hatee ee hate jaan kunoo laa niitii hin jenne. Hii roozaa Qallitti barreessan isaan. roozaa tama akka barreessan. Qallitti barreessan zum janiituma Firii woman argan roozaa argan jaan barreessan. bannaatin Ahmad Oromoon gumaa natti himachaa jira bannaatin himi dhugaa. Ani womaa bira illee hin geenye womaa illee hin hanne. Yaa himi akkuma goote qofa himi Oromoon natti himaa jira. Please Ahmad nan qaaneessin gaatin an kabajjo. Waan akkamii godhe womaan goone. Roozaa Ani osoo godhe hatee roozaa hatee roozaa roozaa limuu jaan roozaa limuu hatee. Ani No, no, osoo no, kijiba, kijiba. Roozaa limuu taate nama guddaa akkasii fuuttee akkam goote. Ni soba lakki amma naa galte dubbiini. Ee No, laali no, kun no, no, ibsa. no, no, ni kijibdan. Ay, walla. No, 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 maqaa si balleessaa jira nama. Fayyaa wallaahi. Jaartiin kee atillee beetasabni kee hunduu Wayne. Ay, amma tokko manni kana rakkoo qabda wallaahi lazii misi. Family maal akka sobdan qoya wayne yaa rabbi. Hay family maal akkanni? Nama dilee kanaan sobdanii wal jalaa qabdanii sanuu. Wayne gudii. Zum jedhaniituma haasa'anii lakki. In jaalataa in jaalataa jaanii bar. Eenyu? Mucaan jaalalas hin beeku. Jaalala beektaa jaalati maal akka taate beektaa Ahmad? Takkaana qabellee hin beeku jaaladhellee hin jiru. Jaalaltee akkasii qabdu ni feetaa fuulduraaf? Innaaf maa nama caccabsaa wayii jaalalli kun. Nama ajjeesa faadha. Aara hin barbaadu andoo hin barbaadu ganaadha. Jaalallis itti hafu mee? Aara na taa hafuuti. Bakka jaalalli nama ajjeesa. Jaalalli nama ajjeesaaf itti hin qabamin firaa eegi. Du'a ifee taati. Maal iffee taayi? Wayii du'uu barbaadda jaalalli nama ajjeesa. Aara hin barbaadu andoo. Bakka saniifuu jaalatti hin dhiyaatin hanqa walloo galtu. Gaafa walloo galtee yoo jaalatte wanta akkas hin godhu. Maaliifi? Faatii halkan jala jettu qabdu ree. Hin jiran. Kiyyaa jara. Eh? Hin Wayii. janajjanu. Eenyumaa'u? Aara hin janajjanu walii fanaa. Kunoo galgala bichaa kunoo laayifii kana nan dhufa gozo. Har'a bichaa iyyuu dhufe malee har'a gamta jarina bira hin jirreef hin dhufe malee laayifii galgalaa iyyuu dhufuun naan mijjatu. Gaas dabilii kana wanna gootan Mee godhaatti silkii meeqa qabda mee Ahmad silkii ol qabi mee silkii abba meeqa qabda? Haara wayinimma silkii maalidha wallahi silkii takka tana malee hin qabu. Way gaas dabiliidha. Taate baqqaayyee. Saniifuu nama Maal jala nama janajjantu hin qabdu. Janajjantee jaalallee si qabe immoo akkuma reefu nama caccabsallee nama ajjeessallee jaalallee. Akkam goota? Sitti hafu moo si qabu? Haara na ta'a fuutii ani caccabuu hin danda'u shoddee. Baqqaayyee. Lubbuun tee takkaa silkii kana namaa dawwali namaa dawwali nama kana dubbise siin jettee siin si waswaastee beekte si rakkitee. Lubbuun tiyya moo? Ee yeroo tokko tokko osuma akka teessuu nama tokko dawwaliif dawwaliif siin jettu lubbuun. Waluma waliidhaan taphachuuf naan jaa malee ka biraadhaan waan biraa barbaade hin jiru. Ah, yeroo takka takka dawwalii nama kana dubbisi siin jetti mee akkanuma dawwaltaaf kaatee dubartii takka takka faata amala sii waliin sii deemu tan siin cinqine mee. Hundumaan wayinee komantii. Bilbilaan argitanii nan himiniidha baramu faaxee nan himinii. Nan himin jettee faaxeen itti dawwalte argitanii. Nan himin jettee wallaalasi. Miskiina Rabbi. Yaa waan adda bultaa yaa amma nan himin jetteen. Maalidha? Nan himin sin jettee? Maali? Nan himin jettee eenyu si Maaliif? dawwale amma hin? Nan himin sin Wallaahi jettee ani hin amma? beeku. Wallaahi wallaahi. Silkiin kaasara laayifii irra osoo jiru mucaa wanta kan beeku wallaahi. Miskiina Rabbi. Ilmoo daa'ima akkanaa biyyaa. Maalidha? Wallaahi hin beeku nama dawwalaa jiru. Wallaahi. Maal maal godhaa jira shabukaan kiyya. Isi akkaan akka maqaa nama sanii himtu si Jazbaa dawwalaa jira. Abaluun natti dawwalaa jira akka ati jettu. Ara wallahi ani itti isaa hin janajjanu bara nasra hin janajjanu. Hai Oromoon maaliif giiftii si kanuu Janajjana diddoo? maalidha? Sin jaalatan isaa? Maaliin si qusataa jiranii bara osoo si adamna jennee si adamna garuu si qusataa jiran. Nama akkamiidha? Oo. Akkana noo jirra akka ta'u wallaahi lazim. Bakka adeem jamii biraa taphadhush. Gizeen teessiif qaaliidha. Arras irraa boqonnaa deemanii mi uummanni? Ee wal ee arraan jiran illa. Bakka sanii fuudhee nama gifti sii kana wajjin taphadhu asii taphachiisanii Oromoo. Nama kumaa faatu bira jira. Mee? Ee nama akkasiitu jira. Deemi bakka guys family taphachiisaa. Family na birattis taphachiisaa maal rakkoo qaba wallaahi kana ta'eef. Ani geema taphatu wanti hin jiru baran. Ani bar geema taphatu guddoo hin geeman taphadhu baran yeroo tokko tokko malee hin jiru bakka. Wallaahi. Geeman taphadhu. Ee Ishi geeman bakka taphadhu. adeemu wal argina ishee yeroo biraa. Jabaadhu ishee ani wanni kee hedduu natti tola viidiyoo kee ni ilaala. Ishi. Guddadhu. Jaalallinis nama hin ajjeesu namas hin caccabsu. Dhalaa sirra xiqqoo yoo agarte caljii jala jala kan sinneen ayyee sitti hin taphadha. Ayaa walii gallee ammaa Kan akkamiidha jette? Kan akkamiidha jette? hin sodaatin dhalaa sirra xixiqqoo laalladhu janajjanii. Tan anaa Banna beeka karaa siin ishii suutii kana keessa Hmm? hin guguddatti bara umriin illee xinnoo ta'u dhalaan biyya tana suudii kana keessaa jechuun umriin ishiitti illee xiqqoo ta'u hin guguddatti bakka naan galle. Meeqa laaltee sirra guddatte? Meeqa laal? Footoo amma footoo dubartii meeqaa si bira jira? Aaraan hin footoo dubartii aara wanni tokko iyyuu na bira hin jiru. Akkamii beektadha akka guguddatan? Footoo dubartii. Akkamii Jechuudhaaf beekta? inuma bakka adeeti yeruma waliin haasofnu fa'a. Namni fakkee yeroo waliin yeroo tokko tokko viidiyoo bakka yeroo viidiyoo wallaan afaan guddatanii kanaaf itti wayine koomantii. Wayne miskiina mucaan. Hayyee faaxee maallaquma naa ergi sarraa faayittee waan qabdu si harkaan fudhatin ishee. Takkaa Maali majjaana jedhan? takkaa majjaana guuttee Maaliidhaaf? faaxeedhaaf. Aara nan gaafannillee namallee guutee hin beeku nan gaafannillee. Maa way akkasiidha. Edaa hin beekne barani wallaahi. Hariifa mucaan kun walla fattaalaati. Fattaala. Wanti Wayinee koo. waan amma si gaafadhu kana hunda gootee jirta. Allaa hin goone wamaa hin goone. Nasraan dandeemtu. Okay, hanga isaa meeqaalii fira teessammoo? Aara xiqqoo irra taa'e irraa deema. Deem bakka achi deemi ammoo nama biraa nama gorra geemaroota as qabi wajjin shaashaa jee. Ishee sidu Jettee inni komantii keessa. Amma feemasaa mi'atu kunoo feemasa jaamtaa bara. Feemasiidha. Feemasa isaati maati feemasa kam eenyu siin kenname maal irratti waan itti feemasa taateef beektaa seenaa ta'e Ani feemasa ofiin hin jiru garuu ani feemasaa miti lakki. maali ati yoo an Bakka feemasaa miti bilbiluma. jette dhaga'i an feemasaa miti yoo jette feemasummaa sirraa fuudhan fitti an feemasaa miti hin jahin hin jahin Haa fudhatanii redda. hin jahin sirraa fudhatanii Way naga. Akkam jedhuu qaba. Feemasaa miti mi'a afaanuma keessa nan feemasaa miti jettee sirraa baanaan bakka feemasaa mituma si maxxansan. Ani gisema ofiin an jiru waa baasan haa baasan hiree maal naan gahe. Duba qullaa haftee kaa. Faatii ta'e taa waggaa takka. Maaltu qullaa na hambisa? Haa dila viidiyoon caakkaa kas deemtee kunoo quba akkana gootu san hundi feemasaa miti ogus hin jaan onneen sin dhukkubdu. Aywa eda nami bi na hin Yoo beeku garuu abbaan wallahi. ifirraa fuudhe namni namaan kanu ni beektaame. Miskiina koo ati Ishi badoo bakka teessa feemas ofiin jiru qaba. ati badoo teessa waan biyyaa quban qabdu bar sitti ni manii osoo waan riyaalitii jirtu siin himu namni. Miskiina rabbi. Haa? Inni koomanti maalidha isin? Koommanti amma tana eenyuun si waraabe guyyaa san? Eh? Eenyu si waraabe viidiyoo tan? Viidiyoo ishii ta'a. Kunoo tan. Galatoomii. Ani Harkuma tokko maalidha kun? viidiyoo ta'e viidiyoo ta'e ilaalee harkuma tokko ani waraabaa fiidee barguwan garaa nama nyaattuun. Ah. Tana qofa eenyu si Viidiyoo waraabe maaliif arabaa? isheen? Tana arabaa si waraabe? Aaraan ofumaa waraaba. Arabin jirtu. Silki keessee biraa fiida? Way tan biraa. Tan biraa fiida. Jireenya keenya tokko duwwaarraa ni gala. Jireenya keenya tokko duwwaarraa ni gala. Maalidha? Bultii malee hafna malee. Bultii malee hafna malee. Durboo durbummaa qabne. Ara jariiruma guys. Laalasi. Miskiina rabbiiti wallaahi garaa na nyaatta akhi ah. Waggaa meeqa achi jirta qoy? Ah, Waggaa lasii waggaa afuriidhaaf deemamu akkanaadha. Wallaahi. Ee wallahi. Habbi kutan bod dhugumatti bodoodha Ahmad wallaahi. Oromoon hin jirtu naannoo kana. Asitti moo? Bakka ati jirtu san ba. Aara asitti asitti waggaa afuriif hin jenne ani fa biyya kana dhufee baana malee gaayis taabbii godha. Aara uummata kaaf taabbii Bakka godha. badoo tana waggaa meeqa jirtu? Waggaa tokko gahee mee amma baatii meeqa? Soomana dura asitti dhufee baatii si kudhanii moo kana gahee jiran baatii sagalii moo kudhan. Kophaa kee jiraata bakka kana bakka jiru. Aara ijoolleen hin jirtu. Garuu ijoolleen Amaaraadhaa jira malee Oromoon hin jiru. Wal agartanii Gaayis isaanii. taabbii godha. Eh? Wal agartanii isaaniin. Ee wal agarra. Ishi. Bakka bakka kanarraa jijjiirachuu hin dandeessu mee? Asidha. Madda akkam jechuu jijjiirachuun Dalagaa hoo bakkuma barbaade karaa karaa magaalaatti ol siquu hin dandeessu mee? hoo barbaade garuu hin danda'amallee. Garuu asii irra sii Ani wayya. yeroo magaalaa irra ture hin taa'u inuma fiiga karuma achi olii gadi fiffiigaa inni na qaba shorxaan tana duraa jechuu tara hedduu qabamee ture. Gaayis taabbii godha uummata wal moosisa. Mukeen Qabamtee namoota galtee mukeen galtee moo aara galee hin beeku hin galle lakki. qabanis Osoo galee gadhiisan? ee qabaniituma gan lakkisa. Okay, ayyee. Ayyee ifee eegi bakka gangara bisiin agisee jiraadhu. Garuu bakki kun nama sodaachisa. Ee cakkaadha inni immaa. Hmm? Inni immaa ee badoodha jechuudha baadiyyaa. Eh, maal mabraatii jira moo bikka kana maal shite toorri biyya kana? Ifaan makiinallee jira laa intiniin illee jira shamsee inni adurraa qoxxaramu inni adurraa itti godhamu inni adurraa Sooraan itti moo? gashamu. Ee sooraan illee jira akkas akkasiidha bakka. Gaayis dabiliidha gaayis dabilii. Wayne. Okay. Ijoolleen keenya biyya keenyatti amma makiinaan wal awwaltuu, kopheen dhiiqxuu, bukaara namaa faana hojjettu, dachii baadiyyaa deemtee hin qottu. Warri magaalaallee yeroo suudii dhaqe bakka akkanaa ta'a miti Ahmad. Ijoolleen biyya Itoophiyaatti magaalaa turte hundinuu. Mee Ee. Galatoom. Ah, natti dhagahame dhugaa. Galatoom ulfaadhu. Bar namni haga biyyaa bahu malee soba ifa biyyaa bahe biyya kana keessa dhufee wama hunda hunda hojjetaa bar sobaniiti biyyatti finxir finxir jaan malee warri miidiyaa kanarraa wacu kun hundi isaatu akka tokko tokkotti jira bar hin kijibanii bar. Wallaahi dhugaadha. Yaa. Komantii. Komantii yaa. So jechuun ani bakka amma amma kanuma akkana jira warri biyya jirullee warra biyyaatiif dhugaan himanii baru wallaahi warri biyyaalleen akkuma garana dhufu suutiin jira maallaqa erga kana laala namni siin galee.